aarii naan barreessinaa dhugaa dubbachuuf baay'ee waan aarii jiru komentii aarii naan barreessinaa jechuudha. Komentii aarii akka naa barreessitan hin barbaadu ani. Komentii na jajjabeessuun barbaada bakka. Komentii anaaf humna naa ta'u wayi. Komentii gara fuulduraatti na oofu wayi. Komentii obsanaa kennu wayi. Aarirraa kan ka'e imimmaan buusee boo'urraa kan hin ka'e kinoo ija koo akkuma na argitan kana jechuudha. Bobbokoo kee jira jechuudha. Maal naa godha yeroo hunda boo'ee faayidaa naaf hin qabu. Gaabbeetis dhufuu danda'a hin beekamu. Maaliifii tanaan dura wulullee kophaa deemeenis kophaa bulee hin beeku. Anis deemee hin beeku. Kaleessa jechuudha. Akkin aareen natu deema ture. Anmoo waan na deebise hin beeku nan deebi'e. Waan deebi'u inni qa'een jiru nan callisee jechuudha. Tariin dhufa jedhee tanan callisee dhufuu hin dandeenye jechuudha. Hin bule. Jirtuu fayyaa keessanii akkam jirtanii nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqaa baga nagaa fayyaa taatan isin jechaa hordoftoota kiyya. Egaa har'as waa'uma kooti kan dhufe waan koo silaa hin dhumatu jechuudha. Egaa namoonni baay'een piraankiidha maalidha akkasiyyoodha diraamaa keessaan kan jettanii waawwaa'umattu jechuudha. Akka ofii ishiitii yaadde godhattee jirti jechuudha. Akka ofii keetii yaaddetti siif ta'ee jira jechuudha. Egaa kalee galgala viidiyoo wayii gadhiiseen ture jechuudha. Galgala ganama ega yeroo san wallollee jechuudha. Erga yeroo san wallollee ol biraa deemnee aniif abbaan miliyoon waliin argine jechuudha haga ammaatitti. Abbaan miliyoon bakka jiru hin beeku. Nu dhiisee deemee jechuudha bulee haga ammaa hin dhufne jechuudha. Amma kinoo guyyaa keessaa sa'aatii 4 akkas jechuudha. Ganama keessaa jechuudha. Haga ammaatitti hin dhufne. Bakka inni dhaqes hin beeku. Bilbila isaatis cufatee jira. Dhugaa dubbachuuf aarii waan baay'ee nama godha. Baay'ee yaaddaa jira jechuudha. Tariitii bakka inni dhaqe hin beeku. Okaa dhufuu danda'a. Okaa dhufuu dhaabachuu danda'a. Waan hin beeku hin qabu. Hundumtuu balaa keetiin jechuudha. Walee balaa keetiin egaa waan isin jedhu hin qabu jechuudha. Waan isin jedhu tokkollee hin qabu. Ulfaadhu ulataan namaa kanumaan namaa deebi'a. Garuu immoo dhugaa dubbachuuf waan dubbadhu tokko na wallaalchise jechuudha. Waan dubbadhu waanuma haasa'u wallaala. Maaliifii har'a waan xiqqoodhaaf yookaan balaa hiriyaatiif balama ishiitiif abbaan manaa koo takkaayyuu kan urufa bulee hin beekne har'a urufa deemee badhee bulee amma haga ammaatti bakka inni jiruyyuu kanan hin beekne baay'ee ulfaataadha. Bilbila isaa cufatee jira. Bakka inni jiru hin beeku. Eessa jedhee akka hin barbaadus wallaalee jira jechuudha. Baadiyyaatti bilbilee jennaan warratti bilbilee jennaan hin jiru dhufne naan jedhanii yoomsi biraa ba'e naan jennaan isaan immoo iyyaaddaa'u jedhee erga achiin jiraanne iyyaaddaa'u jedhee maalan jedhee seetanii achi yoo dhufe jedhee tanan garuu ganama kana biraa bahee iddoo deemu natti himneen jedheen jechuudha. Maaliifii tarii waan biraa yaadu jechuudha. Isaanitti immoo yaaddoo ta'uu hin barbaadu. Yaa akka isaan yaadda waan hin barbaanneef akkasan jedheen jechuudha. Ulfaadhuu siin jechuu barbaadetan dhugaa dubbachuuf. Egaa keessa namaa rabbuman nama argaa kan keessa ofii keessuma jira kan keessatti qabadhe garuu gubbaadhaan akkanan jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf aarirraa kan ka'e imimmaan buusee boo'urraa kan hin ka'e kinoo ija koo akkuma na argitan kana jechuudha. Bobbokoo kee jira jechuudha. Maal naa godha yeroo hunda boo'ee faayidaa naaf hin qabu. Boo'ichi faayidaa naaf hin qabu jechuudha. Haga ishiin narraa teessutti hanga ishiin oduu sobaatiin amma kun oduu sobaatiin anaafis addaan baaste inni urufa bulee ani kophaa keenya bulle jechuun aniif mucaan koo qofti baay'ee ulfaataadha. Yoo akkasitti yoo yaaddan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e anaaf immoo rakkoo miti jechuudha. Kun hundumtuu hin darba.
garuu guyyaa wayii anis waanan jedhu wayii nan qabaa jechuudha. Kalee galgala sobdaatis maalidha naan jettan namoonni hedduun koomentii aarii naan barreessinaa dhugaa dubbachuuf baay'ee waan aarii jiru koomentii aarii naan barreessinaa jechuudha. Koomentii aarii akka naa barreessitan hin barbaadu ani. Koomentii na jajjabeessuun barbaada bakka. Koomentii anaaf humna naa ta'u wayii, koomentii gara fuulduraa itti na oofu wayii, koomentii obsanaa kennu wayii naa barreessuu qabdu malee akkamitti sobda maalidha naan jettu. Ana sobaa jira malee ani sobaa hin jiru jechuudha. Hoo dhugaa dubbanne. Ishiitu sobaa jira. Egaa mee akka ittis ta'u abbaa miliyoon dubbisee yoon minaalbaata jiraatee bilbilee argee dhufe tariitiin immoo gaabbeetis dhufuu danda'a hin beekamu. Maaliif tanaan dura wulullee kophaa deemeenis kophaa bulee hin beeku, anis deemee hin beeku kaleessa jechuudha. Akkin aareen natu deema ture. Anmoo waan na deebise hin beeku nan deebi'e waan deebuun ni qa'een jiru nan callisee jechuudha. Tariin dhufa jedhee tanan callisee dhufuu hin dandeenye jechuudha. Hin bule. Agaammaatittu hin dhufne. Tarimmoo ammas waan haaraa dhaga'ee dhufata. Waan hin beeku tokkollee hin qabu jechuudha. Baay'ee yaaddaa jira keessa kiyyattuu isaafuu. Kun hunduu balaa keetirraa kan ka'e jechuu barbaade tanan waliin. Yeroo baay'ee hiriyaan garaa walitti machaa turan, hiriyaa waan baay'ee wajjin hojjechaa turan, deebi'anii gaafa nama gantu, gaafa wal ganan baay'ee ulfaatadha jechuudha. Baay'ee ulfaatadha. Akkana wal godhuun nurran turre akkuma yeroo kaan dubbadhu. Akkanatti haala kanaan waan xiqqoo tanaan anarratti duuluun sin barbaachisu ture. Waawamattuu galata na biraa qabda kana hojjechuu keeti. Waan hundaa hojjechuu keeti. Hin beeku. Maaliif akkaati kana hunda yaaddee osoo dhugaa ta'e namni keessaaf fixata. Eemmoo wanti soba walitti funaansisee miidiyaarra si baase kanas ani hin beeku. Meeqa hin laalla waan hundumaa waliin laalla. Abbaan miliyoonis tarii akka bayetti nafu hin gala. Aarii yeroo sanitti waan baay'ee nama gooti. Gaarummoo gaafa aarii qabbaneeffatanii of laalanii maalifan waan akkasiisan raawwadhe. Maalifanan mana kiyyaa'uu bahee ana argitanii jirtu jechuudha. Kaleessa mana bahee bakka lammatumaayuu mana kanattis hin deebi'u. Onlaayinii kanarrattis hin deebi'u jedheen ture. Garuu akkan dura karoorfadhee aariidhaan karoorfadhee deemeen yoon xiqqoo achi siqee of laalu sammuu koo xiqqoo boqachiisee of laalu ani eenyudha? Ishiidha jedhee tananii onlaayinii irraa bada ishii sodaadhe tananii mana kiyyaa bahaa hin bahu jedhee tanaanan deebi'ee galee jechuudha. Tarii abbaan miliyoon akkasitti laallatee deebuu danda'a jechuudha. Hin beekamu. Namni wal loluu waanuma jiru garuu haala kanaan wal loluun baay'ee ulfaatadha. Baay'ee ulfaatadha. Dubbii namaatiin dubbii soba ta'e tokkoon abbaan manaatii fi haati manaa gargar bahuu jechuun hedduu ulfaatadha. Dhugaa yoon dubbadhe jechuudha. Kana fakkaataa hordoftoota kiyyaa natti hin laalinaayii xiifamaa siniin jechaa eegamee hin laalla jechuudha. Waan hundumaafuu oolumaan xumura isaa laalla jechuudha. Ani ragaan dhugaa dhufutti waanan amanu tokko hin qabu. Waan ishiitis waan na bira jiru tokko hin qabu. Kuni ammallee dubbii sobaa ta'uusaa akkanumaan naaf hubadhaa siniin jechuun barbaada. Egaa hamma immoo silaa kanuma ta'ee jira. Dubbiin kanuma ta'ee jira. Ajandaan ishiin qopheeffatte kanuma ta'ee jira. Waa'een
kun dhumatu malee waan bira sammuu kamiinan hojjedhaayu. Sammuumtuu waa'ee biraa naaf hin hojjetu jechuudha dhugaa hoo dubbadhe. Kanaafuu hiriyaa sobaarraa of eegaa. Isin warri hiriyaa amma baafachaa jirtan, hiriyaan dhugaan tame kan naa taatu, kan dhugaan na jaalattu bornatti garagaritti jedhaatoo yaadaa. Akkasumas immoo bultii keessan keessa nama biraa tokkollee akka hin galchine. Hiriyaa tiyya jettee bultii kee keessan galchin. Mistirii kee yookaan iccitii kee ittiin himatin. Sigalee hamma feetellee nama jaaladhu. Jaalalli waan jiru. Hamma feetellee nama hoo jaalatte garuu amantee waan barbaadde waan ofii keetii qabdu hunda itti gadi hin guurin. Kanaaf keenyas kanaaf kana ta'e jechuudha. Kanaafuu isa kanarraa akka of eeggattan barnoota guddaa isinii ta'a jedhee ta'uu yaada.